kun keessuma bahudha. Keessa baatanii ammoo qubeellaa lama fiddanii dhuftanii airportitti qalabatii gochuutti kaatan. Isin yoom dhiistu kana heeruma iddoo sanaa yoom dhiistu? Warqii fiddanii dhuftu, qalabatii fiddanii dhuftu, mana hin ijaartu, hin fuutu. Sirriidha hin fuutu. Bakka hin fuutu. Ilamma sababa akkattiin fuudhuutti kaataniif jechuudha. Rakkoon baay'ate biyya lafaarratti. Sababiin tokko isinidha. Isin warra heerumuu didee fuudhu. Isin warra mana ijaaree qubeellaa bitee dhufee sanummoo duratti keessi. Kanan jedhu ani dura irsatutti kaa'amitituma wayitiiu sadhiiraa dura tartiiba qaba barwaandu tartiiba qaba seera qaba. Amma airportiidhaa uftee hin jilbeen waan isin dhibummoo hin jilbeenfanneef. Maaf jilbeenfata reesila osoo ofiisaa bitee yoo itti dafqe jilbeenfata. Amma immoo haa isheetoo fidee dhufe argitaniitu miti tikeessee kaate saaf immoo itti kennite. Sanuutti seenuu didee kan saamuutti seenuu makaraa argiteetti seensiste. Jireenyichis akkasuma ta'a jechuudha. Jireenyichis mana ijaarte manatti fuuti warqii fiddi. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu. Fayyaa keessanii nagaa keessanii isin warri airportiitti hin fuune. Heerumuu miti amma hin heerumtan hin jenne warra airportiitti hin fuune hundi keessanuu akkam nagaa jirtu baga jiraattanii ammallee sinirraa qabu salphina akkasii fuudha airportii kana sinirraa haa qabu. Isin hin fuutan inuma heerumtu malee. Yaa Rabbi. Baay'ee tokko nama ajaa'ibdu. Komantii mucatti kanaa jala deemee yoo ilaalu. Hinuma fuute ka sanuu maaliidha ka an kan hin jedhu osoollee muudii wayii jiraatte fuuddii bichaa toon taane ruuza godhaa turte mucaan humaa hin beektu malee ruuzuma nyaachaa turte malee warqichuma kanallee ittiin kennitu qarasaadha akka torutti itti kennite akka waan inni fidee dhufee achi hababaa kenne sobii jilbeenfadhuun jettuun. Nama biyya Arabaatti dhufe dabar nama mana ijaare dabar nama warqii fidee jilbeenfadhuun jettuun dirqiidha morma isaallee gadi qabdee irra jetteen jilbeenfachiistu. Maal nama aarsiti kun guttoon dhugaa dubbachuu shamarran keenyas. Amma kun amma mee eessa isaan nama marara. Namichi dhagaadha maashishin jenne sheeqatu fidee dhufe isheetu humna ishii baase isheetu birrii ishiitiin bite manas yoo ta'e isheetu ijaare isheetu humna ishii isheetu dafqee isheetu waan barbaade godhe. Inni maaliif warqii kaawwadhu kootu innaa jedhamu maa warqii kaawwachuu dida. Kootu mana kanatti gali innaa jedhamu maaliin manatti galuu dida hamma yerootti jechuudha. Hamma sooliin dhumutti maa dida. Amma fakkeenyaaf namni yoo waamicha nama waame hin naqxa. Amma mana sana keessa jirtutti nyaattasi hin dhugdasi. Amma iddoo sana keessatti irratti si bubbuusu irratti si waan sitti qabamu sitti qabu akaayyote dabsitti hima currattee sa'aatiin kennaa geessu. Quufaa manni keessa naa eebbifamu wata yoo waan ta'e wayii ta'e waan masana itti yoo guyyaa dhalootaa ta'e mucaan keessa naa guddatu qoxxarsee sargiidhaan nu hagaatti afaan keessa xargatu sa'aatii keessa sa'aatii ga'e. Kanaafuu amma wanti nama ajaa'ibina nama isne isa ishee qubeellaa achi fiddee dhuftu. Tokko immoo jira yoo dayyuus lakkee achii xuruudha jedhee fidee dhufe kan jedha. Keerii inshaAllah achii xuruudha. Birrii sitti ergeera reeshisamu. Isamoo walii gallash birrii sitti ergeera. Yoo birrii sitti ergeera ta'e warqii alaa wayyaa haa ta'u. Walumaa haa dhufu birrii sitti ergeera taanaan. Garuu immoo birrii keetiin qalabatii bitte. Birrii keetiin mana ijaarte. Birrii keetiin meeshaa mana guutte. Waan hundumaa mataa keerra ta'e. Bor iftaanoo eessaa fidda. Ammoo galtee iftaanoo eessaa fidda. Ji'a kana waggaa kana eessaa fiddee isa qallabdaatoo waan qabdu osumatti daara baasuu warqii uffisuudhaan ofitte. Achii akkam ta'a jireenyi kee. Jireenya keetiin yaaddu. Si jammarii dhiira kana ati fuutee si fuudhamee si hin taa'umma dhumatti. Dhiirri fuudhamuu hin jaallatu. Fayyadamuu garuu hin jaallata. Abadan dhiirri fuudhamu hin fuudha malee. Faayidaadhaaf garuu hin fuudhama.
Gaafa faayidaa barbaadu immoo hin fuudhama. Kun akka saammaa kan akka saammaa airportitti dhaqee heerume. Isheen immoo fuutee jechuudha hin fuute. Yeroo beessima amaqa dubartii biyya Arabaa akkatti massakame hinuma massakame hinuma babbadan dhugaatiin hin jedhan akkam nama aarsu seetanii akkam jibbisiisu seetanii kaameraamaanii tokkitti faana jira sanu nama akkatti warqii fidee dhufe kaameraamaanii tokkitti way warre le itoo jiranii koottaa airportitti fuudhuuf hin jira heerumoo sila heeruma hafeera heerumuun hafeera koottaa airportitti nan fuudhaa an akkan dhufee nan fuudhaa isin immoo koottaayyuu wacii hir'isuufidha baasii hir'isuufi koottaa ilaalaa ragaa ta'ayyuu gaafa ni fuudhu gurbichaa fuudha koo gaafa akkasii tettee illee obboloota ishii warra ishillee waamne way namni fira dhaba tokkitti mataatee hafti hin waamne ilaalamaan nu dhibe yeroodhaa booda yeroo warqitti atitti keesse kanayyuu ani heerumu ani dhiiradha ani nan fuudha malee dheeronni shaqqalee ittiin fuudhu gurguree ittiin fuudha si immoo dabarsee si erga biyya Arabaa keessa jechuudha yeroodhaa booda dadannastanii caaqulaa sirbitanii hayloo gaawa sirbitanii silaa birriin ammumaan warqii bituutu dhumeera diraama moo doolaara moo dirhama meeqaan bitame riyaala meeqaan bitame laata kan ji'a lamaa kan ji'a sadiin bitame afuriin bitame laata birriin dhumeera ammumaanu booda gaafatti deebitee deemnu immoo anoo durayyuu nan heerume malee fuudhee ani dhiiradha fuudhuun qabaa hedheetu warqitti xiqqaa godhe hin fuudhuu qaba yeroo sana immoo imimman xargachaa kan dhufne utoo si beeknennaa sana immoo ilililililil baga fuudheen dhiirri duruun fuudhee enna kaannaa sana na kabajamuufis ta'e jajamuufis ta'e dubartiin heerumuu qabdi malee fuudhuun qabdu inni dhiiradha hin qabu yoo ta'e illee akkuma seera biyya keessanitti naannoo keessanitti waan barbaade godhee jaarsa ergatee mana warra keetti si fuudhuu qaba yoo si kabaja yoo si jaallatas kun faayidaa keefidha baay'ee waan ati warqii isaa bittee waan ati mana isaa ijaarteef si jaallata yookaan si kabajatoon taane yoo ofiisitti dhamaa'ee yoo sitti investi godhee yoo si fuudhe si jaallatee si kabaja kun amma faayidaadha fakkeenyaaf namni tokko na fayyadee jedhee yeroo wayii namni wayyoo na fayyadee radhee umurii koo guutuu nama sana faanaan tankaraattatoon yeroo wayii meebii namni sun na gargaareera ta'uu danda'a bakka yeroo rakkina koo keessatti waanuma na gargaarsi barbaachisuuf na gargaareera waan ta'eef na gargaaree darbeera halas hin darbe garuu na gargaaree radhee nama sana jala gugguufaa nafoon na gargaaree radhee wombos qanaa hin jedhuuf akkasidha warqii naa bittee mana naa ijaartedhe itoo hin fedhin itoo hin jaallatin itoo sittiin dhama'in itoo sirratti hin qotin itoo sirratti hin qofforin itoo sirratti hin dadhabin hin dafqin waan umurii isaa sii kennuuf hin qabu onneedha warra dhiiraa kan ajaju jechuudha nama kamuu onneetu ajaja kan dhiiraa garuu addadha kanaafuu dhuma kee laallaka akkasti teenyee guyyaa wayisii arguun keenyan oolu bifa qayyarattee hinuma dhuftaa bifa qayyarattee haala qayyarattee hinuma dhuftaa akkuma warra amma dhufe iyyeeyyee dhamma ijji isaanii xos jedhee buruqutti boo'u akkasuma jechuudha jarris gaafa sana akkasuma ishkololee haasa'anii ofii isaanii qalabatii bitanii ofii isaanii mana ijaaraniitti gashanii birrii akkaawuntiidhaan itti kennanii yeroo sana isaan malee dubartiin hin jiru yeroo sana investarri isaan bichaadha dubbatee kan dhageessifatu uffatee kan bareedu nyaatee illee kan irraa bareedu isaan bichaadha yeroodhaa booda immoo boo'ichi fala kanaafuu shamarran baay'een keessanii be careful hin gowwamiina otoma jaalallee keessanis ta'e otoma maal keessanis ta'e akka seera isaatti inni raawwatachuu qaba bakka si fuudha malee hin fuutu
si fuudhu qaba. Hin qabu waa ittiin na fuudhu jennaan immoo si fuudhee foon kee nyaata hin qabu taanaan hin qabu haqee haa hojjetee ofaa danda'u. Si fuudhee maal si laata? Sirraa nyaata moo si nyaata? Hin qabu noo birriillee hin qabu birruma ittiin jaarsaa erganuu hin qabu. Waanuma jaarsatti kennamee amma fakkeenyaaf aadaan biyya tokko birrii lafa kaa'u gaafa jaarsummaa birrii 10,000 ta'uu danda'a 8,000 7,000 akka naannootti buna geessuu danda'a uffatoota geessuu danda'a kana mataa sarra qalliin hin jiru. Ati itti kennitee hanuma keetiin deebisee borooyyuu iftaan gaafa wal fuutanoo wal nyaattu walitti deebitanii wal affeeltanii wal nyaattu of danda'uu qabu. Hin qabu taanaan hin qabu ofaa danda'u. Hunduu gaafa dhalate hin qabu. Hojjetee qabaate. Hojjetee birrii qabaate malee gaafa dhalatu hunduu birriin itti lalaxxafamee hin dhalan. Namni kamummoo hojjechuun dirqama isaati. Harki kun utoon hojjetiin hin nyaatu. Siniif haa galuga. Akkas fakkaata warri eerpoortitti heerumuu qophii qabdan immoo kottaan arrabsa. Dayyuusonni. Ana maal na dhibe maal heerumta warri fuudhuu barbaadu isheen tokko atoore kan jettus jirti kottu fuudhi maal nagashenan ana warra sammuun isaanii dhaga'utti hime abbaan fedhe immoo ufa naxxaramee fuudhuu danda'a jireenya koon jiraatu garuu warra dhaga'uu barbaadan warra gorsamuu barbaadaniin gorsi'an dayyuusni immoo ammayyuu ganaa uftee fuuti eerpoortitti qalabatii bittee dhuftee